jaalallee kooti. Tolee wanta gaafatamtu tokko lama wal duraa duubaan naaf ibsi. Fakkiin jaalallee kooti. Jaalalaan waggaa hedduu wajjiniin turreerra. Gaafa kibxataa immoo wajjiniin beella isaa waliin beellaman qaban ture. Naamusa eegaasee waan sirraa eegamu. Gaafa kibxataa isaa wajjiniin beellama qaban ture. Isaa wajjin bashannanaa ture. Abbaan koo bilbilanii mana fidii kottu. Yoo dhuguma si jaallata ta'e mana fidii kottu. Sana ta'uu baannaan isa faana deemnaan jennaan mana fuudhee deeme mana keenya. Jalqaba afeerraa gaarii godhanii fi simannaa ho'aa godhanii fi wajjiniin haasa'aa taphachaa turanii. Sana booddee gara sa'aatii 4 keessa hirribni na qabee dadhabee ture waan ta'eef gara mana ciisichaa kootti deebi'ee isas abbaan isaa isa barbaada waan turaniif yeroodhaan geggeessaa jedheetan obboleessa kootti himee deemee ciise. Sana booddee daqiiqaa muraasa booddee sagalee iyyaan dhaga'ee wantan beeku kanuma. Tolee gurbaan kun hoggaa mana keessan seenu. Haalli isaa naguma ture moo machaa'ee dhugaa ture? Guyyaa akkuma sila jedhetti wajjiniin oolle waan ta'eef wanta dhugeeyyuu hin qabu. Kanaan duras muuxannoo dhugaatiin qabu. Kabajuma maatii kootiif jedhee immoo mana keenyatti dhugaatii dhugeera. Tolee gaaf mana keessan seene humnaan dirqisiisee miidhaa sirraan ga'uu yaadeera yookiis godeeduu yaadeera? Lakkii tasuma yaaduma akkasiyyuu hin qabu. Fakkiin baay'ee na jaallataa baay'ee naaf yaada. Kanaaf yaada akkasii ilaalcha akkasii naaf hin qabu. Tolee raawwatteetta. Gaafa kibxataa waaree booda sa'a 7:00 asitti nuuf argamta. Maaloo mucaan kunoo manaa bee bakkee buleen beeku isaas karaa laalaa afte maaloo maallaa wayyaa. Harmi mucaa koo maal manaa baatee bakkee tafte dhalako akkam fayyaadha mucaa koo maal garbicha koo maal bakkee bulte nagaadha fayyaadha taai maal taate bilbila kee irratti halkan guutuu abbaan kee bilbilaa bule yeroo bilbila mummoo bilbilli kee cufaadha jedhe hiriyaa kee irrattis bilbileensi dhabe mucaa koo maal nagaadha miti. Lakki Harmi rakkoon tokko hin jiru. Hiriyaa koo tokko baay'ee dhukkubsatee isa dhiisee dhufuu hin danda'u ture. Kanaafidha kan hin bade. Malee ati nagaadha. Rakkoon tokko hin jiru. Ture kaa dura nyaata nyaadhu mucaa koo haasaan duwwaan si gosi. Yeroo tokko wajjin nyaadhiin dhufeemu. Yeroo na barbaachisutti nima. Tole. Abbaan isa deemee? Abbaan kee utuu si eegu halkan guutuu akka itutuu bilbila kee irratti bilbiluu si dhabeetu amma si barbaacha bee walitti hin dhufne? Lakki Harmi natti hin dhufne. Xiqqoo turee dhufa gaa xiqqoo isheenaan kan saa rakkinan qabu mucaa koo ati baga nagaan naa galte malee. Xiqqoon achiin ciisaa. Maal hin dadhabdee dhala koo? Dadhabeen jira. Ol dabartee moo maaf hin ciif ture? Lakki asuma mixannoo ciisaa. Ciisi mucaa koo. Garuu iccitiin anaaf si malee wal biratti jibbuu abbaa si malee maal laata? Anaaf si malee qomoo tokko gammachuun keenya gammachuu nama keenyaati. Walii galuun keenya wal qaransiisuun keenya wal maarsuun keenya nama keenya gaddisiisa jedheen hin yaadu. Wal fuunee walirraa horree lafa guutuun keenyas nama keenya waan yaaddeessu natti hin fakkaatu. Garuu maaliree
Namootatti ollaa keenya dhaabni isaanii namaa yaadni isaanii bineensaa horatti dhugaa dhoksitee hortee gidduutti summii facaastu kan sangaan dhale jettu sanyii gaarii sanyii mootii kan wal nyaachistu kanarraa oduu fudhate moo akkamitti ta'uu danda'a? Deemsa warra ollaa kanaatiin hin dammaqne moo garuu abbaasi maleef dhugaan koo gaaf tokko galuu hin haftu. Dhugaan koo yeroo malee abbaasi maleef galu garuu isa yaaddeessa. Quba gaabbii isa alanfachiisuu ta'a malee anaan dararama eelaa oolchuu hin ta'u. Harmi. Yee mucaakoo. Maa inni fakkii? Maa inni ana fagoodhu mucaakoo? Maa inni fakkii koo? Fakkii? Natti madhu maalo lafa rakkoo kee mucaakoo? Maa inni? Maaltu si argatee mucaakoo? Maalo fakkii koo? Maalo mucaakoo? Maalo namni natti dirmatu mucaakoo? Maa inni qoyi kaa wal jedhi mucaakoo? Wal jedhi dhala koo maaloo? Maa inni fakkii? Fakkii koo? Fakkii koo wajjoo mucaakoo? Maaloo ciisi qoyi? Maa inni fakkii koo? Maaloo itti naqaa? Maaloo itti naqaa? Maaloo? Maaloo kaasanii? Hello. Kilinika yoo faanaadhaa kun? Maaloo na qaqqabaa? Mana adee badhaatu Oromiyaa kaafee fuuldur maaloo dafaa kaa tole dhala koo. Mucaakoo nafa godhu kaa maaloo dhala koo maaloo fakkii koo nan kaanesin ka dhala koo maaloo fakkii koo maaloo nafa godhu ka dhala koo maaloo turi turama mana yaalaa deemnaa mucaakoo maaloo. Har'a fakkiidha wajjin wal arguun qaba. Allama sadii irra deebi'ee bilbileera maal gochuun qabamu bilbilli isaa cufaadhaan aan jedhe rakkoo wayimmaa irra ga'eetti malee fakkiin koo akkasumaan bilbilan cufu rakkoo wayitu irra ga'e isa dhumaan tokko yaalee nama waan hin godhun beeku. Fakkiin koo wayi ta'eeti malee bilbila akkasumaan akkamitti bilbila kaasuu dhiisaa akkamitti bilbilli isaa cufaa ta'a. Hello. Eenyu jedhu? Ayyaana akkami? Fayyuma? Nagaalaa? Maalii bilbila fakkii yaalee hin dadhabee hoon kaasuu? Cufaadha naan jedhe irra deddeebi'ee yaaleera cufaadha naan jedhe. Indukube mana yaalaa eenyu fakkiidha fakkii mana yaalaa jiram nan nufa amma sammaa kanan nufa badeera.